Har'a kunuunsituu fi guddistuun ijoollee tokko mana hojjettu keessatti abbaan manaa haadha manaa isaan ala ishee wajjin ciisuuf yeroo yaalu haalotni mijachuu dhabuun hanga yaalii lubbuu ajjeesuu yeroo gahu waliin ilaalla. Viidiyoon kun akka isinitti tolu waan shakkineef laayik taasisuun eegala. Turtii gaarii. Fiilmichi yeroo jalqabu intalli tokko bakka konkolaataan dhaabatu keessaa gara konkolaataa ishee bifaan diimaa seenaa otoo jirtu namni tokko karaa duubaan dhufee ukkaamsuun ishee gototaa gara konkolaataa seenaa. Itti aanuun Awwanii fi obboleettiin isaa ishee quxisuun Keeden siree isaanii irra otoo jiranii guddistuun isaanii Maagiin gara isaanii dhufuun isaan dammaqsitee ciree isaanii hojjechaa fi otoo jirtu abbaan isaanii dhufee Maagiidhaan har'asitti bareedeera jedhee ishee qoccolu yaala. Haa ta'u malee kana gidduutti haati manaa isaa dhuftee ciree erga nyaatanii booda abbaa fi haati ijoollee isaanii dhungatanii gara hojii isaaniitti deemanii. Maagiinis ijoollota gara mana barumsaa isaanii geessitee konkolaataa ishee keessa teessee iskoolarii yuunivarsiitiif kanaan dura appilaayi gootee kan ture chiip gochuun gara manaatti deebitee meeshaalee qulqulleessuu fi mana sirreessuun erga xumurtee booda maashinii fiigicharra fiigaa otoo jirtu harki tokko duubaan ishee tuqnaan naatee yeroo garagaltu abbaa mana sanaa Frederick ture. Har'a yeroodhaan gara manaatti deebi'uunsaa ishee ajaa'ibaa otoo jiru waliin gara mana dhiqannaa seenna jedhee gaafannaan isheen kanaan gammaddu hin turre. Haa ta'u malee kana gidduutti akka tasaa haati manaa isaa dhufnaan Frederick yeroodhaan dhufuun itti isaatti ajaa'ibama. Isheenis uffata haaraa bittee fi yeroo kennituuf Maagiin galateeffattee ijoollee fiduuf gara mana barumsaa deemti. Galgalas waliin turiitii wayinii dhugi jedhanii yeroo ishee affeeran Maagiin natti hin tolu jettee gara hiriyaa ishee Aanaa bira deemte. Aanaa waliin erga wal arganii booda abbaan mana sanaa Frederick na rakkisaa jira akkan isa waliin ciisus ni fedha jettee itti fufuun yuunivarsiitii isheen appilaayi goote asseepti akka godhan ibsaa fi hojiin amma hojjechaa jirtu akka isheetti tole ijoollota sanas waan jaallatteef hojii ishee fi yuunivarsiitii keessaa filachuu akka dadhabdetti dubbatti. Hiriyaan ishees erga dhaggeeffatteeni booda ijoollota maal hin jedhin ofii kee irratti qofa xiyyeeffadhu jettee gara mana fincaanii yeroo deemtu gurbaa duuba ishee dhaabatu waliin iji isaanii walirra bu'ee. Gara manaatti erga deebitee booda maal akka gootutti yaadu eegaltee ijoollota moo yuunivarsiitii? Ijoollota sana waan baay'ee jaallatteef ijoollotaa fi yuunivarsiitii keessaa kan filattu wallaalteetti. Guyyaa itti aanus akkuma durii ishee ganamaan ka'uun ijoollotaaf ciree qopheessitee gara mana barumsaa otoo hin geessin dura murtoo ishee dubbachuuf maatii sana waamtee otoo isheen hin dubbatiin dura amala gaarii ati qabduuf kennaasiif binneerra jechuun amartii mormaa bareedaa kennaafi. Kana boodas Frederick nu haasofsiisuu kan barbaadde maalidha nutti himi yeroo jedhu dubbachuun otoo isheetti cimu yuunivarsiitii seenuuf waanan jedhuuf hojii kana dhaabuuf akka ta'e isaanitti dubbannaan haati manaa akkasumas ijoollonni sun baay'ee gaddanii. Isheenis tarii paartaayimii hojjechuuf nan yaala yeroo jettu abbaan manaas tasuma hin gadhiistu jedhee qofaatti ishee haasofsiisuuf gara kutaa biraa geessee ishee hambisuuf ishee amansiisuu yaale. Haa ta'u malee isheen murtoo ishee irraa socho'aa hin jirtu. Tole akka ati haftuuf waan biroo nuti siif goonu jira jedhee ishee gaafatee itti siquun ishee dhungachuuf yeroo jedhu kaballaadhaan fuula isaa keessa rukutte. Innis isheetti aaruun yoosuma jijjiiramee ari'amteetta jedhaani. Maagiinis yoo xiqqaate ijoollota illee sirnaan nagaatti dhaammadheen deema yeroo jettu Frederick hin ta'u meeshaa qee qabadhu dafi mana kanaa bahe jedhaani. Maagiinis boo'aa shaanxaa ishee fudhattee konkolaataa oofuu jalqabde. Suura maatii sanaa ilaalaa adda bahuu isheetti baay'ee gadditi. Haalonni ishee jibbisiisnaanis buna dhuguuf gara reestooraantii tokkotti gortee keessummeessituun sunis akka gaddite hubachuun buna hamma feete bilisaan akka dhugduuf dhiyeessitii fi galgalama sana bakka deemtu waan hin qabneef hiriyaa ishee Aanaaf yeroo bilbiltu bilbilli ishee jalaa cufaa ta'a. Haa ta'u malee yeroosuma namni wayii konkolaataadhaan garmalee fiigaa isheetti buusuuf yaale taasisa. Kanas gara waajjira poolisii deemtee beeksisuuf garasitti yeroo imaltu galgala tokko reestooraantii keessatti namticha ishee ilaala ture tokko agarti. Innis itti amantaay si dhahuuf yaadamee ta'uu dhiisuu danda'a yeroo jedhu isheen hoogganaan ishee Frederick har'a hojiirra akka ishee ari'isatti himti. Maqaa guutuu hoogganaa ishee duraa sana yeroo dhooftu haalli isaa jijjiiramuun qorataan poolisii sun Frederick nama hamaadha isa ragaa tokko malee dhaqee isa gaafachuu hin danda'u. Haa ta'u malee rakkoon yoo si qunnameef naaf bilbili jedhee kaardii isaa baasee kennaafi. Dhumarrattis hiriyaan ishee bilbila ishee banuun bilbiltee fi mana ishee dhuftee akka bultuuf ishee affeerti. Haa ta'u malee Maagiin hoteela qabattee waan tureef boru guddistuu fi kunuunsituu ta'uuf intarviyuu akka qabdu isheetti himti. Maagiin simattuu keessummaatti maallaqa kaffaluuf walitti ishee barbaaddee dhabdee maallaquma qabdu walitti cortee siree guyyaa tokkoof kaffalattee bulee isaas ganamaan dubartiin tokko saree sharkistee deemtu reeffa nama du'e wayii agarti.
Maagiinis Frederikiif bilbiltee waaletii ishee mana keessatti dagatte yoo ta'eef gaafattus Frederik waaletii ishee harkatti qabatee otoo jiruu hin argine jedhee ishee sobuun bilbila ishee irratti cufuun waaletii ishee baattuu kosii keessa buuse. Haa ta'u malee haati manaasaa Kiristiin kana hunda agartee turte. Yeroo wal fakkaataatti qorataan poolisii AC fi waayilootni isaa reeffa argame kana qorachaa jiru. Maagiinis gara hojii ishee haaraaf intarviiyuu taasistuu imaltee abbaan manichaas si qacarreerraa hojii kee har'aa kaastee itti fufuu dandeessa jechaatoo jiru. Bilbilli bilbilamnaafiin bilbila sana kaasee haalotni jijjiiramuun maagiidhaan si hin qacarru jedhaanii. Maagiinis hiriyaasheef bilbiluun kun hojii Frederikidha, konneekshinii fayyadamuun akka ani hin qacaramne gochaa jira jettee isheetti himti. Haati manaa Frederik Kiristiin bilbiltee waaletii kee kuusaa balfaa keessaan argee abbaan manaa koo otoo hin beekin akka wal arginu barbaada jettiini. Dubartootni lamaanis bakka wal beellamanitti wal arguun Kiristiin waaletii ishee bade kennitee fi abbaan manaa koo nama amala addaa qabudha, haa ta'u malee ijoollee koof abbaa gaariidha jettiini. Maagiin immoo abbaan manaa keenya ajjeesu barbaada, akka ani hojii hin qacaramne taasisaa jira jettuunis Kiristiin ishee hin amanne turte. Maagiinis dabaltee otoo ani isin bira hojjechaa jiru waliin ciisna naan jedhee ture, ani isa dinnaanidha kan na ari'e jettee yeroo itti himtu Kiristiin baay'ee naati. Galgaluma sana maagiin ciisaatoo jirtu namni wayii mana ishee cabsee seenuuf yaallan battaluma sana poolisii eessitti bilbilattee innis dhufee ishee tasgabbeessa. Buleessaas maagiin gara reestooraantii buna bilisaan kennitee fi weeyitirii bira deemtee bakka isheen hojjettu hojiin yoo jiraateef gaafatti. Maagiin ekspiriyansii qabaachuu baattus weeyitirittiin hojii kennuufiif walii galtee borga namaan kottuutii tireeningii eegali jettiini. Guyyaa itti aanu Oonii fi Keeden maagiin daandii irratti arganii itti maramanii ishee dubbisanii. Isheen garuu guddistuun isaanii duraa rakkoorra akka jirtu hubatteetti. Isheenis ijoollota kanaaf dhiphannaan hiriyaan shi'aanaan dhiisisitti haafuu waan kana keessa hin galin jettee gorsiti. Maagiinis weeyitirittiin bilbiltee fi sababa hin beekamneen akka ishee hin qacarreetti himtee bilbila gurra ishee irratti cufti. Maagiinis baay'ee aaruun gara kaampaanii Frederik hojjetuu deemtee isa gaafattus itti boona. Hojii baay'ee akka isheen hin qacaramneef ajaja akka irratti baasee dubbata. Amma kanaan dura akkan si kadhadhe ati amma dabaree kee yeroo na kadhattu arguun baay'ee natti tola jedhee biiroo isaa gadhiistee akka baatu isheetti hima. Isheenis bahuuf yeroo jettu liiftiin akka hin hojjenne hubattee darajaarraan yeroo buutu namni wayii ishee hordofaa akka jiru argitee ija isaatti sumii facaasuun poolisoonnis dhufanii namticha ishee hordofaa ture sana qabanii. Ees dhufee kana booda hin sodaatiin kan si hordofaa ture amma qabameera yeroo jedhuun nan amana namticha kana miti mana koo cabsee kan seene jettiini. Ees buna dhugna jedhee gara kaaffeetti ishee fudhatee yeroo deemu Frederik waliin ciisna malee jedhee ishee rakkisaa akka ture isatti himti. Haa ta'u malee ees ragaa tokko malee waan tokko yoo gochuu akka hin dandeenye yeroo isheetti himu isatti aaruun achumatti isa dhiistee deemti. Guyyaa itti aanu hiriyaan shi'aanaan kaampaanii hojjettu keessaa hojii argitee fi galgaluma sanas Kiristiin maagiif bilbiltee abbaan manaa koo Frederik mana waan hin dhufneef har'umaaf koottuutii ijoollee koo naa eegi galgaluma kana qofaaf jettee kadhatti. Hiriyaan shi'aanaan garuu waan kun natti hin tolle yoo sitti hafee wayya jettus maagiin ishee otoo hin dhagahin diddee dhaquun galgaluma kanaaf nan eegaaf jettee deemti. Oonii fi Keeden yeroo ishee argan baay'ee gammadanii. Qorataan poolisii ees intalli duute sun konkolaataan ishii magariisarraa gara diimaatti akka jijjiirsiste makaanikii tokko irraa dhagahee. Maagiin kilaasii ishee duraa keessatti otoo isheen hin beekin wayita ciistu suura baay'ee kaateettu argitee kaameraan dhoksaan kaayame akka ture hubatti. Qorataan poolisii ees maagiif bilbiluun ariitiidhaan ijoollota fuudhiitii mana sanaa bahi jedha. Intalli duute argamte mana Frederik keessa maagii dura kan hojjechaa turte akka ta'e maagii beeksise. Frederik akkuma amma maagii irratti yaalaa jiru ishee irrattis yaalii taasisee milkaa'ee fi ta'uu akka danda'u ishee hubachiisa. Sa'aatii wal fakkaataatti garuu hiriyaa maagii kan taate aanaan konkolaataadhaan rukutamtee hospitaala seenti. Qorataan poolisii eesis Frederikiin gara kutaa qorannaa isaa fidee waa'ee intala kunuunsituu ishee duraa fi maagii gaafata. Haa ta'u malee Frederik waan hunda akka hin uumamnee fi akka homaa hin beekne godhee isa haalee jira. Qorataan sunis suurota maagiin fiddee yerootti agarsiisu dubbachuu dhiisuun hanga abukaattoon koo dhufutti homaa tokkollee hin dubbadhu jechuun callisuu filate. Itti aansuun Kiristiin gara manaatti deebitee Frederikis dhufee haati manaasaa akka achii deemtu isheetti iyyaa. Maagiin waan ta'aa jiru kana yeroo argitu fiiguu jalqabdus Frederik ishee hordofaa. Haa ta'u malee Kiristiin duubaan dhooftee kuffistee maagiidhaanis rukuchuun akka of wallaaltu taasisti. Lamaan isaanii yeroo dammaqan hidhamaniiru.
Fuuldura isaanis Kiristiin haaduu qabattee dhaabachaa jirti. Yeroo kana ture intala kunuunsituu ishee duraa sanas Kiristiin akka ajjeeste kan baranii. Abbaan manaa ishee kunuunsituu ishee duraatti jaalalli agarsiisuun hinaaftee waan turteef akka ajjeeste isaanitti himti. Frederick akkuma ta'u ta'ee hidhaasaa ofirraa hiikuun utaalee haaduu sana isheerraa gatuun yeroo isheen miliquuf fiigdu Maagiin rukuttee akka isheen of wallaaltu taasistus kana gidduutti qorataan poolisii ees dhufuun Maagiitiin hammatee ofitti ishee qabee. Kiristiinis ni hidhamte. Konkolaataan badee tures gaaraajii mana isaanii keessatti waan argameef akka ragaatti isaan irratti qabame. Hiriyaan Shi'aanaanis naaf wayyeeraa amma gara manaatti dhufuufan jedha jettee bilbiltii fi Maagiin gammachuudhaan eesiin dhungatti. Ooyilii fi Koden yeroof Maagii fi ees waliin jiraachaa jiru. Fiilmichis kanumaan xumurama. Chaanelii keenyaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuun maatii keenya ta'a. Viidiyoo biraan hanga walitti deebinutti nagaan nuuf tura. Yeroo gaarii.